Ashama harka fuunee hordoftoota chaanaalii caaltuu jalatti argamtan hundumti keessan amantaa kutaan osoo waliin qoodiin lafaaf bakka isin jirtanitti nagaan waaqayyoo isiniif baay'atu. Anis lafaaf bakka hin jirutti nagaa koodhaa galanniif ulfinne waaqayyoof haa ta'uun isiniin jedha. Sa'aatii kanaan hunduma keenya nu ga'ee galanni waaqayyoo haa ta'uun isiniin jedha. Marree viidiyoo keenya kutaa lammaffaadhaan walitti deebineerra. Viidiyoo kana yoo jaalattan subscribe, like, share gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Warri subscribe naa gootan immoo galatoomaa isinan galateeffadha. Like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Bakka dogongorrii jirutti yaada yoo qabaattan koomentii keessan naa kaa'uu hin dagatinaa. Marree viidiyoon keenya kutaa lamaffaan kutaa tokkoffaadhaan wal fakkaata. Baay'ee jijjiirama hin qabu isiniin jedha. Viidiyoo keenya akkuma dursa hojjannetti hojjannaa bakka itti jijjiirama qabu. Dirib kirooshii qofa irratti isiniin jedha. Isuma duraa jaha bakka lamatti dhoofne dirib kirooshii jaha bakka lamatti dhoofne ofirra garagarree salsalatti keessan baafanna. Kana haaluma kutaa tokkoffaa irratti dhoofneen kan dha'aa jirru salsalatii lama dha'anneet ofirra deebina ammas. Baay'ee kan jijjiiramu dirib kirooshii biratti qofaadha. Kuni haaluma kutaa tokkoffaa irratti hojjanneen hojjannaan isiniin jedha. Amma salsalatii lama dha'annaa. Cinaa isaatti xalafanne salsalatii dha'annee raawwanne. Yeroo lama bakka lamatti dha'annee akkuma duraa salsalatii keessaan xalafannaa. Amma kan jijjiiramu kana qofaadha. Salsalatii dhoofnee dirib kirooshii dha'annaa. Dirib kirooshiin kun dursa tokkorraa jammarree lama ta'a sadii ta'a akkasumatti itti guddachaa kan deemu dirib kirooshii kana qofaadha malee kun wanti jijjiiramu hin jiruun isiniin jedha. Viidiyoon kun yoo isa isinii ta'uu baate koomentii jalatti ifaa nuuf hin galle sirriitti akka dogongora qaba bakka kanatti naan jedha isiniin jedha. Jijjiiramni isaa bakka dirib kirooshii qofaadha. Kun haaluma kutaa tokkoffaa irratti hojjenneen itti fufnaa haga xumura isaa hanga guddisuu barbaadanii. Ani akkas badaas guddisuu hin barbaadu. Kana fakkaatti hojiin keenya suursinnee haaluma gara gadii kanaan kan hojjennuudha. Xiqqeessa guddisuun isin irratti kan murteessu. Kirriif bifa kam akka fayyadamuu barbaadan bifa lama barbaadanii sadii barbaadanii suni akkuma isin fedha keessaniidha. Yoo guddisuus barbaadan dirib kirooshii salsalatii san qofaadha wanti isin itti dabalaa deemtan malee kun haaluma jalqabdanii hanga xumura isaa hanga guddisuu xiqqeessuu barbaadan irratti. Hojiin ishii baay'ee salphaadha. Wanta barbaadanii fayyadamuu dandeessanii rakkabootiif biffee soofaa wanta isin barbaachiseef xiqqeessitanii guddistanii jechuudha. Baay'ee salphaadha hojiin isaa.
Kana fakkaatteen xumurarraan ga'eera maaliif haaluma tokko waan ta'eef zurii lama qofan adii itti dabaleeni isin akka itti dabaltan isintu beeka waan ta'eef kun fedha keessan irratti hundaa'a. Walitti qabsiisnaa sassalatii keenya dhaanna. Kun isa xumuraadha. Qazannee xalafannaa. Ammas ni xalafnaa maaliif akka nu harkaa furamne deebi'ee booda hiikkachuu danda'a waan ta'eef kirri keenya ammarraa kutannaa xumurri jira ta'eef qazannee keessan qabsiifan akka deebi'ee nu harkaa furamne gara keessatti akkana fudhachuu qabdanii. Kana fakkaata hojiin harkaa keenyan isiniin jedha. Yoo isinitti tolee like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Yoo akka haala gadii kanatti haalatti walitti hodhamuu barbaadanii limmoodhanii akkamitti akka hodhamu viidiyoo dhufuurrattan isiniif hojjedhan isiniin jedha. Hojiin harkaa keenyaarraa kana fakkaata isin jedha. Viidiyoon kun yoo isinitti tolee subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warri subscribe naa gootan immoo galatoomaa, warri naaf hin goone naaf taasisaa isiniin jedha. Yaada qabdan koomentii jala naa kaa'uu hin dagatinaa. Lafa isin jirtanitti nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Lafa nagaa turaa, nagaan naa turaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.